Ana beetani siuma jaaladhaa fi mana keessan deemee abbaa keetiif haate argee aboyya waa hunda baaseefi. Hin shakkiin. Ato namni dhibin namni fedhe man dhufin hin jaaladhu yoo si malee. Ee. Ee, alo, ee. Si bilbila, si bilbila. Abot, abot. Assalamualaikum. Abboti ameen si duriin ejjine akkanuma si argee naa boyya ilti akkas jirru na buutee naan jaalaltiin na qabdee iyyuu. Maal qabdaaf na jaalatta? Oh, maal qaba? Ammichiin yaa dhufte. Abboti ilaal. Gaalaa hin qabu. Akka furii sadeen afurii tokko hin qabu. Looni hedduu. Gaal ree abbo beesellee waan ati feete birrii waan ati feete doolaa hin qaba abboti achii kenna. Rakkoon hin jiru. Wanti cufu hin qabda. Ee, amma abboti maal feete maal sii godha abboti yaa? Dhiira waan an jedhe cufnaa tolchitu fedha. Hayyee. Tayoo anatti deemu jedhe deemtu, tayoo an gaman deemu jedhe, tayoo an gattee ficcaan jedhe gatteettee ficcaantu fedha. Abo ya sun waan xiqqoo. Yoo ati hin deemnaan jetti hin deemu. Sun dhiisi. Yoo ati malee ake ammutaan asii gataayi udaadhaan jetta abo gataayi si udaa. Bilbila kan kenaa kenna. Isiin naa taate. Naa taate. Abo yang guyyaa kiyyaa naa taate nama bareedaa akkana argadhee na Allahu akbar. Abo tiya. Rakkoon hin jiru na gammadee akkan gargalee naani waan asee namni yaame rakkoon hin jiru hin fiidde sabladhee deeme teeqara no problem. Jiitu, jiitu, Oromiyaa jiitu, daraari biyya koo, baguma koo taate, bakka dhaloota koo. Jiitu, jiitu, Oromiyaa jiitu. Jabaa lama wal jaalateetu wal malee taa'uu dadhabaa. Namni jaalallee hin qabne akkamiin taa'uu danda'a? Na jaalalti. Allahu akbar. Allah baaliyaage. Allah akkam abboo? Dasa fayyuma. Nagumaayyu. Nagaa. Fayyaa qabda? Fayyaa qabaa Jirra boyya. wallah maal simuu akkan naa dha'u jirtallee. Eh Wariif si bilbil. Maal nagoma? Aboya. Ayyee. Intala wayi argitee aboya. Gurraata gartee lumuxamtee aboya. Lookoo wayi. Intala. Intala aboya. Ayyee. Akka isheen bareedde yoo agarte. Eh Maalin jaalate? Aboya waan akka dhassaa. Waan akka miidhagaa bu'aansaatti isiin uumamtee hin beekuyyuu. Intaltan agartee aboya. Yoo isii agartee iyyuu waan akka daabbollee shaayii ittiin barbaadde agartee anjeera. Buddeenallee kaafuu nyaata ka waan dhibii irraa. Tu dhibiin agartee dubbiillee hin qabdu agartee nama agartee laanaa waan akkana akka tasoo tokko dubbataa boyya. Ayyee. Ammallee gurraati ambeeta namni diimaa kan hin fedhu. Wallahi. Kan waman dibatiin bareeda agartee. Ayyee. Waan agartee biitii meekaap ijoolleen Meekaappii. Tokko hin dibanna boy. Akkanuma bareeda. Akkuma dhalateen jiru. Wallahi. Amataa feetaan nu fuudhu. Abu kiyya yoo ati agarte. Ayyee. Argee naannoo aboo yaa irree dha waan akkan tasaa. Laa. Allahu akbar. Isi baaliyaage intala intallee intalaa miti wanni darbiimi. Allah. Maal taate si gurbaa? Amma Isiin mataa keenya ti. Wallahi jaalalli jaarruma. La ila wallahi imtihaana beek. Isi takka mataa abboyya. Abboo maal naa godhe intaltanaa fedhe taan fuudhee agartee akkana keen kaan gogoone. Amtaan lakkisee tan fuudhu feeta. Tan hojja isin nu gaafate. Ah. Baaliyaa keenii. Dheengadda Ameerikaa deemee yaayyuu Ameerikaatti itti dhaabatee jennaan an bitata akka xuyyooraallee hin korree hin beeku. Ah, in kijibna meesoo. Hin kijibni soba. Hayyee. Hayyee. Abbo ati chaabba kiyyaa waan kan naa godhuu hin dandeetu isii. Wallahi saahiba kiyya wandimni har'a akkam siin goone wallahi sii godha. Obboleessi kiyya. Akkas. Sumaan si waan uumati waan jaallawaniitti irra walii jiraa miti. Jettee? Abshir ee wallahi sii godha. Suma fuudha. Akkasii. Ee wallahi abshir. Silla sii barbaada. Ayyee, dhaba Silla sii rakkoon hin jiru, barbaada. rakkoon Hanga waanuma dadachaa mimmiidhaatu fuul keenna dhufa. Ayyee. Ani beeki sii natti erganii cufa kan karaa kiyya agartee. Ee. Gara baaliyaa kee guldee mada waanuma mimmiidhaatu Rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru. Ayyee, abbo, Ayyee. Sii midhaasa. Gacha, ayyee, Abshir inshallah. ayyee godhanya. Ayyee. Ayyee. Ayyee galatu. Ayyee. Har'a garamii deem? Yoo ol seennee silaa shaayii wayii fa'aa xiqqoo tokko duddunnee agartee. Baadii been baaliyaa kee anniitii qabaasi. Yoo seenteetuma bisaan wayii dhugde malee har'a. Yoo bishaan dheebuun qabu lafa olla ta'an kana Ayyee. yoo dheebuudhin kadhata. Ee mana anniitii eessaa Shaayii waan sokaarii wayii qaban fedha. Ee, bade baadiyyaa. Yoo dheebuun qabu ayyaa boyyaa. Ayyee. Jaalalaafuu qarbeela qabaani. Jiitu, jiitu, Oromiyaa jiitu, daraari biyya koo, baguma koo taate. Beekee jaalaluma waan biraan seeyin. Eegi si arge malee addunyaan tiyya karmaal siidati. Si uumame. Yee kan akkanumaa qoofayyuu waa si jaaladhu. Yee baby sweetheart. Ee gurraatti ayya. Ee nyaata yoo fedhuu eegi si argadhe nyaata maal godhaa boo. Ee har jaalaltiin ijoollee nam gootiin. Ee gurraatti ayya. Yoo takka yoo sheeqatota dhiimpool si harma qabda yoo ta'e. Ee yoo nama arguun baqadhaa yoo ani ibsa tokkollee si'uma jaaladhaa. Maalaa kee nagumaayyo. Fayyuma. Ee Eenyu namni takka dubbattu? yoo namaan na bira haasa'u jiru war tokko Si taasise dubbisu jiraa miti? Ee nama biraa dubbisuu jiran naa miti. Dubbadhu dha si fuula kaleessaan barbaadee dhufee miti? Bor wal garraa naanite? Hee? Ati akkama feete si. Bor wal garraa naanitee qaxaloo naa qabdee miti? Eenyu namni takka dubbattu? Eenyu namni ati akka dubbatuun? Oo namni an dubbadhu jiru. Pireezidentiin Noorweey. Nagaan irraa fuute yoo fuula isaanii dhufeeti maal na jalaa didda namni takka dubbistu eenyu inni? Oo namni an dubbachuu ni jiru. Nama 25ti ijjeessa tokko na dubbisuu jira. Bilbil takka Kalee kalee borga koo naanite? Ee dhufti yasi argamu maal feete? Aroonni teenya torbaan lama jennee qaxarannee miti. Ee Namni ati akka dubbatu eenyu ree? aroota feete alla fuudhu feete. Amma fuudhu feeta orooti feeta ayoo orooti kee torbaan lama ammoo amma maal godha? Amma eenyu takka dubbata ati? Torbaan lamaa sun gadiisa. Ee torbaan lamaa san gassiisi. Torbaan lamaa sun gadiisee agartee akkan qabee guyyaa tokko deebisa. Ee saffedhaa miti kan dhufee kana. Akkasi. Ee sanii. Waan mina feeta. Baroota feeta. Aroosa fedha ee waa yoo aroosa illee hin jirre nikaa fedha. Dhaga'i. Wanni mina meeshaa mana wanni hambiti hin jirtu. Aruusi hin jiru. Nama dhibii jiratte. Nikaan hin jiru. Atin hin jirtu. Anin hin jiru. Eessa dhaqan nama dhibii kan babbaadate. Nu tokkolleenu hin jiru. Wal garraayyee. Wal garraayyee. Namni tokkolleen hin jiru. Aruusi hin jiru. War keessanillee baaliyaa kee yaayyuu didee an aruusa fedhu. An aruusa fedhu fuudhaan fedhu. Waan tokkollee fedhu jedhiin ati. Ammuun tana gasi dhufaa yaa wal garraa. Gasi dhufa ammuun tana. Hin dhufin iyyuu hin ta'in. Ammuun tana gasi dhufaa yaa. Fedhu siyyuu. Ammuun tana gasi deemaa yaa. Natti gadi dhufu dubbii teeti yoo na agarteellee baqan. Bakka tokkollee na agartee naan achi hin beeku atillee naan beektu nuun wal hin beennu takka wal hin garre bas qara si jaaladhee jira amma nu jaalalti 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 jaalalti. Eh. Baby. Sweetheart, baby. Maal eessaa seente ati? Barachuuf fedhiin garaan gasseeneen. Asin garre suma se dhaabbatti arge abbooti. Namni isitee kan dhufte? Nam tokko nam dubra ka dhibiin hin dubbatin isin hedhe. Eeya naan jette abbootiyya. Sun hin garre waan gufirraa ari'een min gusse hin ari'ee bitaan sun waan biraa hin jenneemi. Jaalaltii sullee arte dhageete duri duri malee ammaa miti. Amma si qofa. Piliis akkamtuu hin fudhatin. Piliis. Hin jaaladhu. Akkas na laalin dhugaa. Irree na dhoo'atta beekta yoo ati naa dhiisite please. Dhiifam naa goote. Dhiifam naa goote. Akkasiyyuu. Dhiifam tokkollee siin goone bee. Harka dhibii yoo nam tokko waliin si arge nalleen barbaadin silleen barbaadu. Promise. Bas. Namni dhibiin argu. Amma dhiifamaa naa gootemi. No, achi teetiin na du. Baby sweetheart, it's love for you. It's my love. Nama dinqisiisa, nama dinqisiisa, lafti Oromiyaa bareeda magarsa, Wallaggaa silaale. Dunyaa sossobdu tayoo gaarii miyoofta asumu sitti bushoofte si sobdii beeka addunyaan. Osoo addunyaallee na sobde garaachi beela guyya diirama haarecha galgala haarechaani. Chips. Abboti Oo, akkam dassa. Chipsii 50 ta 100 agam gurgurta? 50 hin jiru. 50 ayyee. Si kenna. Ee 50 naa baasi. Ayyee. Ee tomaatollee xiqqoo xiqqoo tokkitti naqi. Jiitu, jiitu, Oromiyaa jiitu daraari. Ummaa afaan nagumaani. Yaaldi koo dalagaan na qabee dhufuu dadhabe ummaallee nagaa tiimi. School jabeeffadhu. Oo bita rakkoon hin jiru rakkoon hin jiraata. Isii bita dhibi hin jiru. Ummaallee nagatiimi adda batuulallee nagatiimi iyya. Isii dhiyee kan naan bilbillee yumaa maali akkan callifte isiin. Adda sheetollee nagatti. Moo bilbilaan har'a buutu? Namaan hin dubbatin isin jedhee nam dubbaatiin hin dubbatin isin jedhee. Nam dubraatiin hin dubbatin tun obboleettii tiyyaan dubbachuu jira amma tuni. Obboleettiin tante dubraani. Ee dubra. Ma dubbattaan hin dubbatin isin jedhee. Ajaa'iba! Amma atiin addunyaa tana akkan na diqqeessu feete duniyaa tana na diqqeessu feetaati. Ma dubbattaan. Obboleeyyan tiyyaan hin dubbadhu nama biraatiin hin dubbadhu eenyu dubbadhu ani duuta ani waan tokkollee beeku. Ma dubbattaan. Dhageeffadhu amma fulaa dabruu jirta bakka na dabruu jirta fulaan geenne ga'uu jirta kenni bilbil kiyya kenni bilbil kiyya ammallee kenni bilbil kiyya kenni si dhaana kan bilbil kiyya kenni bilbil kiyya si ajjeesaa ammallee na dhiyaadhin garta wir na dhiyaadh yakki jibite si jaaladha ennaan maan ta'uu feeti intali maan ta'uu feeti. Nama dinqisiisa, nama dinqisiisa, lafti Oromiyaa bareeda magarsa, Wallaggaa silaale. Kamii? Intalti ana yaaddeessitee mi? Jaalala jedheen naa dhuftee na yaaddeessite. Akkam? Ka jaaladha waan cufa godhuuf jiru. Waan hunda godhuuf jiru. Akkamiin taatu na yaaddechi. Duniyaa tana namaaf isii qofaa kee jira. Namaan hin dubbatiin, intal dubraatiin hin dubbatiin, eenyuun hin dubbatiin. Amma obboleettii tiyyaallee irraa dubbii fiddi. Obboleettii tiyyaallee irraa dubbii fiddi. Hin danda'u jedhina. Maan isiitti maan waan fedhe qara inni nuti weeni ka intalli dubraa akkan godhe naan jedhee ani waan hunda godheef baalaa kee manyee weqillisaa daallee seete. Meeshaa Baalaa kee daallee miti. Meeshaan taatullee hin dhuftu. Inni isayyuu inni illa isayyuu. Meeshaan yoo hin jirtu ta'ee guyyaan lakkistullee. Natti dhiyaatamu natti dhiyaatu sin fedhu min akkudaanitti jibbaa jalqaba natti jaalate qara waan hin beekne maaf kee bu'aayyuu. Meeshaan takkas taatullee hin dhuftu. Waan hin beekne qarma kee bu. Ammallee yoo arge akka isin tootu fuul sun cufaayyuu kee dhaanaa fuul kee dhaane fuul mammadeessee akka namni dhibiin hin jaalanne godhaami nan beektu isiin isiin nan beektu. Namni ati dhaanuu feetu yoo nana. La ilaha. Bismillahi. Maanta na dhabanaas. La ilaha. Dhabanaasa nagan geete maal? La ilaha. Maanta kan na tolchuu jira. Allah, Allah yaadu. Amma eegii fuul nan baratin. Wala maanta kan na godhuu jira. Maanta kan na godhuu jira. Allah, achuma kan dhalake. Nama dinqisiisa, nama dinqisiisa, lafti Oromiyaa bareeda magarsa, Wallaggaa silaale. Maali gurbaa? Arda maali waartee kan geesse amma gara gaaddisaa kan? Maali? Ma boo'atte mee dubbadhu arda. Alla baaliyaa kee. Maal taate? Maal taate? Maali? Maal taate? Eenyu si dhaan? Dhagaa jirlaan. Arguu jira maali? Abbayyaa. Yana jeesi. Maali? Yana jeesi. Maali? Yana jeesi. Mee dubbadhu maal taate? Abbayyaa. Intaltaan agartee hin fedhu. Arguun fedhu yana jeesi. Allahu akbar, intala guyyaa deeggadda daaboolee miti shaayii malee nyaadhaa jettus isi si hudhe si hayyuu. Kan bisaan isi si hudhe bisaan barbaadu dhuftan. Daabboon na nuune tapha. Maali ree? Tapha dhiisaa Maali abbayyaa. ree, maali rakkoon kee? Intalli sun nama qopheessitee agartee namni ani hin garre na ajjeese. Eh? Maali, maaliif, eenyu? Koomee gara gadis. Maali, mee dubbadhu, maal taate, eenyu si dhaan? Abbayyaa. Intalli suni Aye. nama dhiiraa agartee nama akka waan ani namni sun hagamii kan nama 15. Namni 10 asii ijjeesanii miti. Nama 15 qopheessite namni 15 na ajjeese. Wallahi. Abbayyaa gara ani hin argamu warra kan achi na dhaan. Nama na gara na dubbachuu jirta. Akkan deebisan na dhaan. Utuun tuutuu yaayyuu nama toofte. Nuti kun nan jira. Atu. Yana ajjeese. Intala sun arguun fedhu. Nama natti Warra qopheessite sun saahib qabu. Warra suniyyuu mukatti hidhee isaan dhadhaanaa isaan tumaa. Intala sun hin jalqabu. Intala suniyyuu nama mukatti Ulee barbaade. Ulee barbaade. Allahu akbar, ebateen. Mana dhoofta abbaan si. Hardhaan sii galchuu jiraani. Abuyya nachidha eessachidhaani. Allahu akbar. Baaliyaa kee. Kootu kootu. Allahu akbar. Alla baaliyaa kee baaliyaa kee maal maal ajjeese abbo maal ajjeese maal Allahu akbar ebade arra ebade alla baaliyaa kee baaliyaa kee baaliyaa kee Allahu akbar baaliyaa kee. Hin kolfita. Alla baaliyaa kee maali maal qabatee nutti dhufte? Amma maal qabatee nutti dhufte? Aboy. An keessa hin jiru an keessa hin jiru. Isaan isaan. Alla baaliyaa kee baaliyaa kee eenyu nu qabe? Maaltu nuun bahe? Maaltu nuun bahe? Naamiti naamiti naamiti. Ese gurba baaliyaa kee. Mata keenna dhoofte mata keenna dhoofte. Nama dinqisiisa, nama dinqisiisa, lafti Oromiyaa bareeda magarsa. Wallaggaa silaalee illuurraan. Aboyya kootu. Kootu asuma. Alla kootu. Asuma. Alla. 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 Alla tammaati kennu baay'ee. Callisii kennu baay'ee. Alla. Wanni seexaana. Alla seexaana. Alla. Baaliyaa kee. Hayya laaf. Alla nu akkasira. Hayya du'e abbo. Intali eessaa dhufte? Abbo jaalkee maali mana ajjeese? Ani hin beekne isiin na dudduuba deemti hin beekne. Yoo sila isiin beekte mina dura seenna. Alla ani irra qaba. Alla dadhabeera. Yaa dadhabe. Ani qorafnaa. Badhaasoo itti qorafa. Diqoraaf bisaan dhugannaaf. Maal si badhaasu maal rifna dhowaarta. Maal si ate? Hojii kan keetiin baaliyaa kee. Intala jaaladha naan ittiin ajjeesu jiru. Abbo Rabbi. Alla baaliyaa kee. Wanta kan Alla anaa miti an keessa hin jiru. Alla aboya. Ani waan jaalalaa hin beeku. Hin fedhu leetti Alla baaliyaa kee. Alla baaliyaa kee. Alla baaliyaa kee. Ani nyaata baaliyaa kee ta'uu baaliyaa. Yaa duunaa adda baaliyaa kee. Maal dhaama? Maallee hin qabu. Warqi yaalu. Walumaan duunaa walumaan duunaa miti badi. Alla maal dhaamata maal qabaa maal Ilmaan tattee nu sii guddisu. Tiyyee nu naa guddisu. Ani sobe beeta gaala filoollee dheellee qabede. Waan sun cufayyuu Lukkuullee qabu. waan suntu nurra Waan takka hin qabu. si sababii kan kee haa nu jeesu haa nu jeesu abbo rabbi sabbi. Hey. Hey. Alaa boya. Naguma. Nagaa kan. Aboy. Aboy jiru. Aboy. Please nu gargaar. Maal maal Nu gargaar. Naguma. Maal keessa waan akka nu godhe iyyuu hin beekne. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waan naguma naguma isa Waan inni kan jijjiirta amma kan amma qulla jijjiirta. Waan tokkollee na abbaa waan isii beeta. Baaliyaa keetii gooddanyaa kiyya baratee intal tokko jaaladhee dheenatti hin dhufe guyyaa dheen guyyaa ononaa kan. Ennaani intal taani anillee hin agarre. Eegii sun eegii inni intal sun jaaladhee dhee yuubaman nudaanaayyuu. Waan akkam. Ani hin beeku wallaahi hin agarrullee. Salaatii tulatani isa. Wallaahi beeta salaatii. Nuti sheexanii kanuma sheexanumaa nu barbaadu. Karan sa'aatii 7 sa'aatii 10 sun numna dabarte hojii faata harkaa qaba numna jala luftillee. Kanaaf amma kan isaan taate gar sheeki tokko san geesse. Sheeki tokko waan cubbe waan sheexanaa takka san tochuu jira. Gar sheeki tokko san geesse. Maasa waan Sheekiin hin danda'u quraan kinnu sooma quraan. Quraan keessanii soomanii waan kan isa irra hojja san sala dura duratta. Wanni akkana kun tokkollee isan hin dhaqabu. Gaariidha har'a bira nu haasa'u. Maasa isan keessaa mutan sheeki. Uffata keenya siin eessi. Uffata illee nurraa baasanii beeta. Hin barbaadan nu asi. Maasa Asuma keessa kota. Ees Uffanni keenya sun kootu uffata sila. Allah Allah Allah. Kootta sanii fura. Hello. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallaa jira. Ayyee rakkoon qabu. Kota. Ayyee alaake dhiyaadha. Nagum nyaatani. Nagum yaana. Warqana warraa muka irraatti hidhaanii tataan argee dhufee achirraa gaafadhe nama takkan isan dhibaa jennaani woomaan nu rirriiba waan nu hin beekne nu dhaanaa naan jedhan. Naan waan isan hin beekne akkam isan dhaantii jedhee gaafadhe garsheekii tokko isan keessan waan sadeen akka quraan kifaa itti nu soomtu fa'a mee qarwaa warra mee waan warri dhibis warri irra gaafadhe. Ayyee maal taate maqaan kee eenyu? Abbo yaani maqaan kiyya baalaa kee manyee bu'ee qillisa jedhan. Sheexana si qillisiisa. Ayyee. Har qillisaan tokko lama abboyya diqumnan ijjeesini. Duuba warrumachiiti ayyaa boyya qillisiisan tokko lamaaniti. Ayyee ati noo eenyu maqaan kee? Anillee badhaasoo gammachuu naan jedhani. Gammachuu kan keetti tayyee. Abboo gammachuu maalii miti qaallicha waan kanallee nan uumaa irraan beeku nama kana natti hin dhufe beeta. Siin natti hin dhufe har'a intala hamtuu situu nan jaaladha naan jedhee siin natti hin dhufe meesuma gaafadha abboo. Maali rakkoon maal taate? Intalli taphne. Abboo kiyya. Wanni kun waanuma dhiyeen kanaati. Intala tokko gurraattii dansaa tokko abbo. Fuulkee na dhuftee jaaladhe. Qara jalqaba intal tokko qaba. Taa agartee torbaanuma lama tafe gaafas naaf isi aroosaa kenna agartee. Fuudhuuf. Fuudhuuf amma aroosii kenna. Torbaan lama tafamu torbaan tokko tafe. Intala taallee dhiisee amma tana guldeem seexana tan seexana tan rabbi eegedhiin tan guldeem. Tanaati abboyya nama tokko hin dubbisiinii naan jedhe agartee nama tokko hin dubbatin obboleettii tiyyaalee nama dubra tokko hin dubbisiinii naan jedhe. Taammati barate tana. Oduu asi dhogguu karaa gulmartee miti been hojii teeti. Abboyya yaada dhowweelee dhugaa natti hin dhagahin malee duuba na dhowwee ani hin dhageenye tati taani diqquma na nejjeesinam qullamu gubbanu na qulla ka waan tokko illee ofirra gahee hojja qabate hojja qabate. Namni nu goote dhugaa. Namni nu goote dhugaa yoo ta'an wallahi ijjaatu bada sila lubbuu qabee Intaltina. Intaltina. Dallansu. Intalti nama Akka ammallee akka ani hin ta'in lakka ofirraa. Sheekii yaayu baatee eegamu ta'an. Intalti nama akkamii baate na urbe hangar sheekii si gafe. Iyyoo dallansu eega isiisisee. Wanni kun sheexana takkaatu hin tolchu jira. Salaataati baalee akka. Salaatii salaatiinuma salaatan duladha. Ammallee guddoo salaatii gumaataaf iiddii akka bala duladha. Iiddiif gumaata kan duladha. Salaatti waajibaa salaatti shaniini shanan kan dulatta salaatta. Abboyyaa dhugaa yoo sitti himee guyyaa keessaa tokko kan inni qabtaaf ta diirama tana gatee ganam fajjir hirriba takka na dhibaa booyya hirribiyyuu akkana Allahu akbar jedhanii abawwaan guddoo tokko onnartaa jala ka'uu hin danda'u. San xiqqoo na dhibdi. Ati noo salaatta. Anillee ni salaata. Wallahi qaallicha rabbumu nuu kadhadhu. Salaati asirii tana xiqqoo anillee hojii faa na dabarse. Salaati asirii tana fa dabra. Abboo qaallicha rabbiin akka nuu dhiisu du'aa nuu godhi. Salaatti qabbanaa lamaan hin salaattan isin lachuu. Salaattiin qabbanaa lamaan salaattii jeennata rabbiin namaa kennuu danda'u waan ta'eef baalee akka salaattiin ganamaa salaatti jajjabdu salaatti ganamaa salaati. Salaatti shanan illee salaati. Jabeeffadhaa yaa boyya. Atilleen salaattiin asiraa badhaaso salaattii jajjabdu salaattii tana atillee salaati. Inshallah ayyee. Salaattii shanan illee salaati. Ishi ustaaz ayyee ishi. Isin zikirii gootu beektu. Zikiri ganamaaf galgalaati. Hin beekaniin. Hin beeka. Ayyee zikrii tanarratti hojjaa ganam zikrii tan gootani guyyaa kan muluu salaatti waliin salaatti salaattani tika rabbii jala ooltani. Halkan illee halkan kan guutuu salaattanii hojjaa zikrii tan gootani tika rabbii jala jirtani. Kanaaf du'aa isinii goonaa inshallah. Uduu qabdanii isin. Iyyoo aboyyaa hin qabu. Deema udu'a godhadhaatii kottaa. Ayyisee kee. Udu'aan inni irraa fanne intal fuudhuu feetu sun illee yaami Ayyee. kottaa. Quraankii nuu qaraata. Quraan keessa ni qaraa. Okay. Ayyee ustaaz galatooma. Ani nama jabere san bira deemaa. Ati nama walumaan siin goonu Walumaa godha ani warga fiti malee ani fayyu. Inni seexan hin qabu natti lubbuu qaba malee. Isaa na dabarfachuu. Inshallah maashaallah deema. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم.